مو أكنمت ربي جا أكنت كركارتي جي لا أني ربي جا كان كركاري مالي وان إسين جنا خجتة مالك فيزا كنا غفلت لين كابتو يتين ساتي أمو أنا لك إنتي بريسي أكنا مجان تنا مركتي جي كركاري مالي جنا وان إسين خجتة مالك فيزا تدا كنا غفلتو إن كابتو يتين أنا مرة كنت يتبراني بديساداتي إرجع بيجابات أتمنى تكسيتي بيجت تقلتي منا لينك دليفر الطلباستين وغرسيستسان أكسين وغرسيستسان رفتي مناتي دتشي بتيرجت تلبو إنه مجاي درجتي من مجر إيسين أمو ثرب بيجر شانكر كارية مالك أصلا ردي بتوانا قافة اللين كبت أنا ما أنت اللي أنا مدامي سجيسان عن جد أكمكشناتك أنا مدامي سجيسان باقي تكلين جسني سيافدني عن جد akkasii jeetu maan caalji mana madaa mi'oo nageessitellee ani maas nama obsa qabu na beeta saada obsa kan qabu na beeta wallahi waan fete irra injifadha akka an fadhin kiyya manuma madaa mi san deeme akka hiriyaatu yaadda nagadhe zaahiriftii tiyyaalii deeseenee waan hin fadhe haasee waan hin fadhe dhiisee kan hin fadhe nagee kan hin fadhe gabbuu suuranaa jira yoo amma fakkeenyaaf saada liifirra jiraatte yoo liifita namni waa bitatu gastii jiru ni ergan yoo nama kana arsenti wajjaa jira ko qaba rakkoon guddaan amma naabisii jidduu jiru akkan macal jeetaa yoo namni ergatu jiraanne nama dabbaru akkasii sinjaabii bajiitii jaatini beekaa itti jirtu waan taateef isummaan mataa ishee hunu akkasitti geenna geessite waa hunda yoo obsa warroomanii beektaa lubbuu yoo fayyaa qabaatte waan hunda yoo obsite keessaa baata waan ta'eef tanarra bareedu tanaa gadi tanaa walii hundatti jira waan taateef akkasiirra naa jiraan isa kanaa wajjinuu zaan fedhe seenee zaan fedhe baay'oo namma inni gastinetti ergatee jalaa qabu baattee balaa biraan dabboo Fatuu banti beekadha. sanumaafuu akkasii obsee dalaga dhiironni riftii qabu kiriyaatti yaa qofalee taphadhee amma ijoolleen gandee keenyaa mustaliyaa jettumoo seettee afandee jettumoo maardii mustafaa jechuttamoo hundi suuti jira madaa'uma jala dalaga jiran maali taat lubbuu amma fakkeenyaaf amma dalagaa mana madaa'imee fakkeenyaaf amma waan biraa wayii goota alaa mana masa'uu meeshaa dhiqoo sana maami meenaa inni saamseen jechuu barbaade sagalee diinaa deebisileef waan isin barachuu barbaadee jira. Mana madaa'imee yoo deemte namni kan hin ta'in hunda taraa. Thank you. Asmaratti isin dhaaba. Asmaratti isin dhaaba. Qoy abdii amma sagalee sana dhageeffattee mangadumaatti. Dhageeffadha. Ayye. Okay. Sagaleen yoo asirratti isin dhagame yoo isin dhagamuu baate ana bira waan likki jiruu fi isinittiin himaa. Takkii ammoo namni bilbila saawundii sirrii qabu yoo jiraatan sheeriin isin godha. Dhageennee jirra dabbaan sirrii dhageenne dhiisa. Okay, qoy ayye. Okay. Hayyee baga dhageessan isin hundinuu. Okay, sirriin darbadha. Laal. Tokkoffaa. Wanni siidhaa kafalamaa jiru hanga isin huccuu gurgurteen abdii bakka sanitti. Amma asaas irraa akka dubbattetti yoo namni huccuu namni bitu hin jiru. Waan isin amma dalagaa jirtu sana namni bitu hin jiru. Kafaltaan isiitii fi bittaan mana san keessaa walirraa tokko naa deebifta. Kalammafaadha. Hatta fatuu mataa isaa yoo inni gastii itti ergatee takka hoostii itti ergatee isin irraa qabuu baatte. Mana san keessa inni rakkattii gaafii itti haa. Sirriin dhageeffadhu. Sagalee sirraa beekuudhaan kana dabala firaa isaan jiru. Kalammafaadha. Mana madaamitiin si geessaa mana madaamitti deemtaan galgalaa fi ganama ulee inni isin ittiin reebamtu takkaa'u jecha isin ittiin daffaramtudha. Sirriin dhaga'u jirtaame? Okay, namni rabbii ijee nama gargaare. Rabbii ijee bakka san keessaa nama baasee waan san namaa godhe gabrummaan hanganaa doorsifnee hanganaa rakkoon hanganaa maaltu fite. Amma rakkoo sii yoo haasofne rakkoon sii kitan qabu sagalee yoo barbaadettiin sii banaan kaasii gadi illee haati abdii mataa keemma gochu. Sii galee? Rabbi jecha geessine itti himete. Fatuun waan abbaan ilmoodhaan godhe ilmoodha godhee naan gettanii mi? Okay. Akka gabraatti ergachuuf geessan moo foon nyaachuuf geessan moo ajjeesuuf geessan moo dhugumatti si yaadanii maqaa rabbiitiin geessan abdii. Aboo isiin akka qarqarsa dhayte isiilleen fiizaa rabbii kiyyaaf qarqaare eega jette isiinu jettee irtiin himitiire amma isime san as fidanii sagalee san dhageeffachiisanii wanni kun yoo si hin taane bakka jirtu kun yoo si hin taane jijjiirachuun mirga qabdi. Kana dheengadda immoo nama halkan ta'anii haasa'anii wanni haasamu guutuun isaa haasahamee fatii wajjifaa haasa'anii naatee jira akkana. Amma fakkeenya osoo sagalee saadaa san bante yoo saadaa sagalee sana meeqa uumsa sagalee banimee sagalee isii Okay, sagalee saadaa.
Sagalee sadaan si bana. Hanga dhumaatti Sagalee hanga dhumaatti saadaa gasiiftu. sanii banime. Sagalee saadaa sanii baniiti. Amma moo arafaati ni finna akka ati jette kana haa jettu asirratti amma gasti Okay, haa okay, rafa. Okay. Qoy sagalee sadaan si bana hanga gadiittiin si fixa. Sagalee sadaa waliin dhageeffannaa. Eessarratti hin dhaabii yaa rabbi kiyya. Qoy. Dalagaa mana mazaamiti. Fakkeenyaaf amma waan biraa wayii goota alaa mana masa'uu meeshaalee gosa namaami. Meenaa inni isaan siin jechuu barbaade sagalee diinaa deebisee. Yaa asirratti fufnaa. Qoy asirratti fufna. Qoy asirratti fufna qoy. Saadaa ban kana. Isiin nagaa badde duroo dhuftee deebii. Bilis muutii qabdan hin beekaa asirratti fufna qoy. Muutaalle. Isiin haa dhuftu saada fisillee wajjaasoitu isiin ammarraa. Kunoo sagalee saadaa asirraa galtee qoy abdii kiyya. Saatii amma irraa bakki sun naan taanu amma saa kana agartee namni masuulummaa fudhatee achi fuudhuun jira rakkoo takka hin qabu. Amma saa kana. Thank you. Qoy akkasuma tokko takka qoy dhageeffadha. Saanuma dhiitaa mana dabtaa huccuma miichaa malee waan biraan goota. Oromoo bira dalaguun bareedduu miti. Wala siif taanaan eenyu jeetiin hin jiran. Ani jeesira. Oromoo bira nama dhibban hannami. Wala Oromoo bira dalaguun jedhu. Oromoo bira dalaguun rakkoo gurguddoodhaan bareediti. Nama siin beeyne amma siin beeyne bira dalagattee maallaqa fayyadattee dhiqattee dibattee hojjollee isaanii siibida akka feete jiraachuu turre bareedduudha. Garuu akka misira intaltii siin taane Yasti misi sagalee gaasan dhageenayyee. Jitaachuu batte fatiin mari'achuu ni dandeessa bara mana madaan hin dalagdhaa mana madaan siraan keessitee yoo jetteenis bareedduudha. Takkaati yoo manni ati jirtu sun siin taane gabbaatee Oromoo dubbattee Oromoon maallaqa isii cuftee ayidii qabateetii harka seeqannetee akka fayyada dalagachuu ni dandeessa. Baatee galtee osoo madaa biyya lan ta'iniyyuu. Madamu mesin dalagu akka baatitti qaamate sagalettee guuttattee dalagachuu ni dandeessaan siin jaalladhu. Wanta taa'ame namni na dubbatu taate haala shantaraa ijoolletti ni dhibaa malleeyyii faldagamee qaamate harka seeqannete akka fayyada duuba keessa dalagachuu dandeessaa. Fayyaduu tokko dalagattee dalagaa dhuunfaateetii akka isii nama dalagattu kana dalagachuu ni dandeessaan siin jaalladhu. Gabbarga sagalee. Okay. Tun normaala ta sagalee lamaan akkuma isin agartan forwardiidha miti. Sagaleen taan forwardiidha. Tun ta'ee sagalee isii bira jirtu share naa gootee anaaf qabdi qofa. Okay, sagalee isiillee dhageeffattan na fakkaata. Jalqaba irratti arafaatiitu sagalee qabaafii ture. Waan akkanaatiif si barbaada waan akkanaa keessaan jira maal laan jetta sagalee naa qabii meenatti as deebi'ettee gaafatte arafaat intalootan. Akkuma asirra dhageeffattan. Achi boodaadha intaloon kan sagalee isii qabdee mana arabaa keessa waan akkanaa dalaganii. Ati bakka jirtu sun siin taane yoo rakkoo akkasii keessa jiraate tokkoffaa fatutu dawwalattee fatu wajjinuu haasofitee fatuun bakka si godhuu ni danda'a. Yoo inni hin dandeenye immoo miidiyaa irratti gabbaatee Oromoon waan si sirraa kafaltee yoo isii waa barbaadde mana sanii baatee dalagachuu dandeessaa ittiin intaloon kunoo saadaan namas keessa jiru saadaatti fufi akka isiin itti sagalee sii qabdee fi akka isiidhaan jette. Nuhim. Kun akkanuma naan jette isii fida isiitu dura dhufee na gaafate an deebii tanaan deebisee fi sababa isaan irratti uummata jaanjaa farshoo jee inni maaliif nu arrabsa. Sagalee xiyyaafate isii wal cinaa kaa'ee farshoon nuti hin dhufnu baraan argeen farshoo. Nuti uummata jaanjee miti malee uummata bilisa jiraatu. Waanuma siifi arfaat waliin Tanuma jenne bakka. Tanuma jenne wallaa laazim tanuma jenne tabira takkallee hin jenne amma ani yoo isin nu cinaa bareedaadha. Dabbaal amma kana godhe. Dabbaal abdi. Amma kana godhe ayyee. Abdi gara furmaata adeemnu abdi. Maatii sagalee tana qofa naasoo inni isin waan hedduu haasofitee jirti. Siftaanaan birattillee waan hedduu haasofitee jirti. Waa'ee gargaarsa irraa isaa haasofitee jirti. Saadaa muutii qabadhu. Dhageeffadhu dabbaal. Wanta jechuu barbaade. Amma isiin asaa dhuftu. Gastii kana ol seentee haa dubbattu. Arafaat. Yaa. Okay. Rakkoo akkanaatti irra jira. Sherti. Wanti nama yootuun namiitee jirti miidhamaa qabaa as dalagachuu hin barbaadu jette amma isaa kana deemtee bakka feete namni masuulummaa dhotee geessuu hin danda'a. Fatiililleen isiin bajurtu illee masuulummaa keessa harkanii kaafate. Kanaafuu amma isiin haa dhuftu isii irratti rabbil bilmii haa dhuftu haa dhuftu haa dubbattu. Eega bakki Ani biroolee siin qabu
Ya, Eegama ati tunu bilbili takka qabu waan nu godhe. Dabbaan Nantaan namni kun hundinuu yaada tokko silaatu. Okay, dubbadhu Hamza dubbadhu rakkoon qabu. Namni warri manaa kunuu amma yaada isiin waan ittiin birabaaf jira. Maryaam isaanii dirqitti birabaaf nama dirqitti okay nama isii fuudhee mana madaam galchee isii wanda gulalla yara kon qabama isaa kana amma saati amma rakkuma galteen dubbii tana galmaan ga'etti. Ayye. Ayye. Okay, akkasi. Arfaat shar godhe. Akkuma galteen galmaan ga'e. لا دبال Ayye Hamza inni keemaadha. Dabbaan mee obsi. Wallahi billahi akkuma galeen fakkaana ga'u isii bira leen hojjettu mana madaam illee adeemtu. Warri Hin dalagaa isii lalakasanii. Eegayyee amma isiin adda namaju warri manaa kun isaatu dubbatu booda abdiin dubbatanii obsame. Maal seete dabbal amma waa gama lachuutu xiinxala laallee jirra. Khasanii raafin engidda saasamee jira. Amma maaliin hubadde akka mataa kiyyatti namni haareenni tokko gizeenii fi biyya ormaa dhaqee waa'ee biyya arabaa guutumatti hin beeku. Walumaa galattuu jechuudha. Amma namni kun viizaa si dalagee fidee madaamuma godhi irra dhaabi ilaala fakkeenyaaf. Madaamii yoonii fi viizaa xalabaa si fidatte akkuma odala harreeti ati harreetti manaati jechuudha qabaddaa dubbii duraa. Nyaata dirqiinsi goosisan halkanii guyyaa si daleessise waan barbaadan jechuudha. Saa hirriba keetis ittiin qorqodan nyaata ittiin qorqodan. Mobaayila laaquu fi kan kanallee siin ayyaman baay'inaan jechuudha. Dirqama dalagaa teetirra fokas gootee jiruudhaaf ni hojjettaa jechuudha. Dirqama amata lama achi booda immoo feetu biyya galtaa feetus itti dabalattee madaamii biratti fufta. Faallaa sanii yoo Oromoo taate waan irra walii galan takka qabaatanii achirraa biyyarraa viizaa waa hunda xumurtee fi tikeeta iqaamaa gootee fi fiddee bira keesse wanni isaan irra walii galan sun dirqama laalamu qaba. Fakkeenyaaf ati suuqii kiyya gurgurtaa yoo jaamtee mindaa hanganaan si kafalaa fedhu riyaala kuma ta'e fedhu kuma 200 ta'e fedhu hanga fedhe haa ta'u waan isaan irra walii galan san rafaatii simtee haati irraa kafiila taate madaamiin isiitii simtee tasuuqii gurgurtuuf tuni waan san irratti sa'aatii hangana dalaydaa hangana boqonnaa keetii kana irra walii galanii yoo jiraatan waan intalti isii fidda jette san gartee san godhuu qabdi dirqama hanga gartee ifi dandeessutti jechuudha. Achi booda kana hunda osoo raawwattu immoo yoo dhiibbaan namummaa gartee nyaatatti qorqoduu bilaasha dalaysiisuu madaamin beekee wacii hunda sirraa cuftee si fiddeeti mindaa si kafalte ji'a tokkoffarraa eegalte ji'a ati dura dhayxirraa eegalte tikeeta viizaa waa hunda cuftee. Amma isinis akkasuma ta'uu qabdi. Oromootunis gizee fidduu waan fiddee hunda irra lakkaa'uun hin jiru jechuudha seera keessa. Ji'uma dhayxirraa waan itti walii galan san riyaala kuma taatus inni suni ji'uma dura isii bira dalaguu eegaltirraa lakkaa'amuu fi qabata duraati. Dalagaa immoo akkatti walii galan sa'aatii akkatti walii galan sa'a isaan irra walii galan san waan irra walii galan arafa godhuun dirqama isiiti. Yooniif kana ala nyaata itti qorqoduu bakka teessumaatti qorqoduu akkasuma immoo gartee dhiibbaan namummaa isirra deeme san arafaatimtee dhiibbaa sanirra dhaabbatee namni furmaata godhuu danda'a. Mana madaamiitis dhaquu dandeessi. Mana madaamii siimna jira dalagaa. Isin saaleen jirtu gizee jaanitti himan mana madaamiitii fi mana Oromoo kana karra jiruuf yoo ji'a lama ji'a tokko mana madaamii dalayde isinutti hingi gootanii xiinxalti bakka raawwayyaa isin murteeffate jechuusii fi akkas jaaniin malee waan biraatiif himiti. Amma ankanumaan jaa nama biraatirraa si yaada fuudhaadha osoo murteessine. Isaan lamaan warra dhagee isaan lamaan warra kafiilaatii fi tarraa kafiila taate Oromoo tanaa fi Arafaat yaada isaanii qacelootti irraa fuudhaadhaatti achirra murteen godhamuu danda'a malee isaan duubamaa godhuu hin dandeessan. Asirratti Hamzaa kiyya galatoomi. Yaada kana osoo anillee akkas barbaadu isii irraa yaadni keessa lamaan naagalee jira. Yaadni keessa lamaan naagalee jira. Garuu waan takka waan isin dubbatanii jiran gammaatti. Waan takkaan isin sirreessa. Jalqaba dubbachaan tureen. Rakkoo keessi giraattee dhiiftee achii bahuu feetii bahuun feetuun yaada isii qofa yaada kiyyaa fi yaada namoota asirra dhufaniiti miti. Jalqaba kaasaan ture nama 300 as jira dhaggeeffachaa turtan sirnaa qabaddaa. Agandaan takka qabxiin manni kiyyatti banamuutii fi ani haasa'u jiruuf Arafaat achii bahuu qabdii fi achii bahuu hin qabduu fi ni miidhamtee fi miidhamnee osoo hin taane jalqaba akkaan mana baneen isinitti himaan. Sababa haasonni kun barbaachiseef jalqaba waan hin mana baneef. Saadaa sirkannaan nama lama. Arafaatii wajjin Somaalittis biyyattis wal beeynaan isaan tunaan ja'a. Okay? Gaafa Arafaat biyya jirtu haa xiqqaatu haa guddatu akka obbolummaatti osoo gandummaa waliin hin qabne wal barnoota miidiyaarra dhaabbannee waan qabnu keessa keenyaa baafnee biraan dhaabbachaa turre.
tokko naa qabadda. Lammaffaa Arafaat achirraa deemtee gaafa Duubaayii dhayxu hariiroon obbolummaa keenyaa fi kasii ammallee dancinnee waliin haasaa turre bilbila waliin qabna wal dubbifne. Osoo jennuutu Arafaat ifuma rakkoo akkanaa keessaan jira waan akkanaa kanarratti akkam naan jettan nuun jettee sagalee nuu qabdi. Sagaleen kaan bas hin dhageessise kan jettee ni jirti Arafaat yes. Achiin booda yoo rakkoo kanaa keessa jiraatte akkanaa si baasa yoo rakkoo kanaa keessa jiraatte akkanaa si baasa akkana ta'uu qabdaa itti himne garuu sagaleen isiin nu gaafatti sun keessaa hambifameeti akka waan nuti jiruu si jeequudhaaf dalagaa si balleessuudhaaf haasidummaa isii yaannetti sagaleen keenya miidiyaarra bahee maqaan nu badee madaamiin isiitii fi fatuunis nu arrabsan ka jiru jaraan natti hime. Sababni guddaan ani itti haasa'u jiruu fi irraa haasa'u jiru an Arafaatiitu rakkoo keessaan jiree jara barbaade moo jaraatu haasidummaadhaaf dalagaa si balleessuudhaaf Arafaat barbaadeedha. Pointiin kiyya guddaan naa qabaddaa. Arafaat achi ba'uu qabdi ba'uun qabduun agandaa biraatti kun Arafaat qofa laallata. Rakkoo keessa jirti moo rakkoo keessa hin jirtu kun naas hin galchu isinis hin galchu rakkoo isii qofa laallata. Wanni guddaan an barbaadee fi wanni guddaan an itti mala banee fi wanni guddaan irraa haasaa ture kan adda baasuu barbaadu. Ijoollee tana lamaanii dhaqee Arafaat jeequudhaaf sagaleetti qabee haasidummaa isheetti hidhatee akka isin achi jeeqamtee baatuuf yaalaa jira moo Arafaatiitu afaan siitiin rakkoo keessa jiraatee osoo gaafa isiin Duubaayii dhaqxee guyyaa 15 immoo torban 3 jirtu har'aa miti isiin achirratti nu jaallatti nutis achi isii achumaan nama waa binnee sabboortii ni goona isiin nu dhiyaattu agarraa waa waastaapbii isii kontirool gootee rakkina isiin nu himattu Maryam agarteeti achi gisee nuti gasii isii bira dhufne buloo kun nu goote talabbuyyee keessaa illee nu goote isii keessaa illee nu goote bakka dhiifnee jirra baatii takka taa'anii ashantaa kana waan fidaniif hin beeyi. Amaddu dan harargee fi arsiin girrigirrittiin jiran isaan sababa kanaaf michiyyoo dha'uudha sagalee fida malee sagaleen taa'ammaatii biti ta turte sagaleen waan amma Koi sagalee kan wali qabdan difama ko takka. Maal jettee sagaleen turtee jirti gaafa isiin Duubaayii dhayxu sagaleen kun kayo. Guyyaa 15 isiin Duubaayii dhayxee guyyaa 15 baatii hongee waan amma fidaniif hin beeyi bulookis nu goote Maryam nu goote. Lubbuja gasti bira keessatti itti dhaqee maal si goonee buna fujjee salameetti dhufne gaala gabbaan waan keessa jiru ni beektaa si himeetiin jiraan an jetti. Dubbina fujjee magatti dhuftan. Okay, akkana jedde sagaleen Dabbal waan amma barbaade barbaade ayya amma sagalee baasii shammoo baatii jaadura amma gabbaasu maaltu miti okay. baatii shanii miti gaafa isiin Duubaayii dhayxu gaafa isiin Duubaayii dhayxee dalagaa eegaltu. Buloo kun godhan bulookii jala jirra tanu goote Maryam. Isi mana biraa keessatti itti dhaytee maanu goote yannaan naabii haadhaa waan hin keessa jiru ni beektanii jette Jibriil Arsii san bira jette gastii miidiyaarra jette tanallee. Ifi isaan sheekee godhanii eenyu maqaa balleessuu fedhan. Sagalee rakkina mijiyyoo keessaa mummuranii san bira jette gastii miidiyaarra jette isiin nu gaafatte an deebii deebisnaani. An Suudiin jira isiin Duubaayii jirti. amma dabbal mucattii fida mucattiin naan taane mannichi sun yoo jette gadi baatee bakka feete haa deemtee dalagattu nama godhaafi. Isiin ammaasii ani miidiyaarra taa'ee dalaguun fedhu ani nama xiqqaadhaa cabsee bayseetii mana madaamii jala gadhaa dhiisi waan ta'e maal godha amma jiraa hin jenne la bikkatan mataa dubbitti haa deemu dabbal. Saada qoyo gutaka saada qoyo gutaka Arsenal Mutiyyoon yoo feete haa dhuftu yoo feete haa dhiiftu. Oguta kana dhaggeeffatu sirriitti yoo feete haa dhuftu yoo feete haa dhiiftu yoo feete haa teessu yoo feete haa deemtu yoo feete rakkoo si haa himattu yoo feete rakkoo sirraa hawwistu an kun agandaa kiyyaa miti yoo itti seenne gettan isiin dhuftee walitti seenuu dandeenya itti gaafatamummaan qabu tokko naa qabaddaa kan lammaffaa wanne jechaa jiru an sagaleen kunuu gaafa isiin Duubaayii dhayxee guyyaa 15 kajarru kun walitti haasa'e kalee dheengadda dura sagalee kana gabbaasuun maaliif barbaachise tokko lammaffaa sagalee Arafaatii fi rakkoo keessaan jira jettee jara dheengadda akka obbolummaatti isiidhaaf maallaqa ergaa ture wajjiyaa soite harmallaa harargeetu mucaa tana jeeqee akkasiin hin dalaganne godhaa jiraadha maaliif Arafaati fatuu fi madaamii maaliif haasa'uun barbaachise waa'ee pooyinti qabxiin kiyya kanaan Arafaat dhuftee dhiiftee mana sadii baatee dhiiftee aan muuda kan dhuftee waa sochii uummata Oromoo gargaara itti gargaaruu danda'an qabxiin kiyya guddaan qoy amdaa gutak qabxii lamaan ta'e tanarratti yaada kan qabxii lamaan tana jarri duraati jechuudha. Kunoo dooktarri sun dhuftee girtii mi qoy mee hin galchaa. Koi dokter ini galchaa urjii yoo kutaa kasiniin buusa dhuftee waan fakkaata manneen fuudhu waan ta'eef kan dhadhoye. Ta duraati qabxiin lamaan sun maal ni beekta akka lamaan xiinxaluu dandeesse. Arafaatii fi madaamii jechuun Maryamaa walii galanii walii ta'anii dalagaan isaan jidduutti toltee haalli jiru hundi yoo tolee miidhagee jedhe. Illee galchi nam tokko kuusi dabbal. Miidhagina gartee. Illee galchi nam tokko kuusi dabbal. Miidhagina
Ayyee naanaati isin buusa dhiifama.